أكم جرت داوتو تقدر تسرع بدوري تقدر تا akam jirtu daawwattoota gaaddisa raabadoorii sagantaa keenna har'aa keessatti koraa Atlaantaa Joorjiyaa saadasa 11:13 ta'e irratti xiyyeeffannee mari'achuuf hirmaattota lama qabannee dhiyaannee jirra. Hirmaatan keenna tokko kaarraa haara'a obbo Fiixaa Mootiiti jedhama. Kabiraa akkuma beektan Ittaanaa Habtiiti, anis Birhaanuu Leenjisooti. Egaa kaa mari koraa Atlaantaa irratti ta'e irratti gadi fageennan godhuuf jirraa amma dhumatti nu wajjin turaa jenna. Gulaalan sagantaa keennaa Faraan Abdul Salaamis nu waliin jira. Amma xumura sagantaa keennatti nu wajjin turaa gaafiis yoo qabaattan karaa feesbuukaa kallattiin dhiyeessuu ni dandeettu amma dandeenyetti isas ilaalati mari'achuuf yaalla. Hirmaattota sagantaa gaaddisa raabadoorii baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu eeddan. Tole kamee gaafii baay'eetu jira. Har'a gaafiin anuu mataa keessa gaafii baay'ee tokko qaba. Namni baay'een gaafii qaba. Kora kanarraa waan baay'ee eegaa jira uummanni Oromoo akkasumas uummanni bira. Kanaafuu keessayyuu miidiyaa hawaasaa kanarratti waan bal'aatu deemaa jira. Isallee takka takkaan hoo yeroon nu eeyyamne keessa gadi gallee kaasuuf yaalla. Mee gaafiidhaan jalqaba kaa gaafiin inni duraa korri Atlaantaa maal ture? Mee seenaa Oromoo keessatti kora Atlaantaa kana akkamitti ibsitu? Ittaan asirraa jalqaba. Galatoomii bire egaa korri Atlaantaa akkuma hundi keenya beennu yeroo dheeraadhaaf beeksisamaa wanta ture namni hundumtuu dharraatii guddaadhaan wanta eeggachaa ture. Amma gaa yeroon isaa geenyaanii guyyaa sadiif irratti yaa'iin taasifamee amma raawwatee gaafa 13 xumuramee kan ittiin namni addaan galetu jira milkii guddaadhaan. Isa kana gaafa waa'ee adeemsa ijaarama saba Oromoo akkasumas immoo qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti achi deebifnee gaafa ilaallu iddoo inni qabaatu baay'ee iddoo guddaadha jedheetanii amanaanii. Iddoo guddaa qabaata jedhee wanti namanuuf maa'inni tokkoffaa Oromoon waa'ee kora taa'uu kana erguma siyaasa bara ammayyaa kana seeneeti kan inni milkaa'inaan kora godhate yeroo muraasa qofadha. Ergasa yeroo Oromoon gaafa Afrikaa keessatti olaantummaa yeroo qabu jaarraa 16-17 irraa kan hafe olaantummaadhaan yeroo itti qeesaa bulfachaa ture hamma diinni dhufee irra aanutti. Yeroo sanarraa kan hafe erga waa'een sochii siyaasa saba Oromoo inni bara ammayyaa kun keessumattuu jaatamoota keessaa ka'ee sochiin jiru kun erga jalqabameeti kora godhachuu kan danda'e sabni Oromoo karaa qaama bakka isa bu'uutiin baay'ee baay'ee yeroo muraasadha. Kun immoo wanti inni ta'eef akkuma beekamu gaafa Afrikaa keessa rakkinni jiru hundumtuu mooraa qabsoo Oromoo yeroo inni caccabsee miidhetu jira yeroo baay'ee. Yennaa ilaalle amma fakkeenyaaf yeroo addi bilisummaa dhalatee kaampii isaa banatee sochii isaa jalqabu kora waammachuun baay'ee rakkina guddaa tokko ture. Sababiin isaa battaluma sochiin akkasii jalqabametti lolli Itoophiyaa fi kan Somaalee jalqabame. Lolli gaafa Afrikaa keessatti godhamu hundumti isaayyuu Oromoon akka inni kora hin godhanne rakkina baay'ee itti uumaa dhaba'ee isa kanarratti Oromoon kora godhateera yennaa jenne baay'ee muraasadha. Ituu Finfinnee hin galiniin dura addi bilisummaa kora muraasa godhateera. Inni kun wanta beekamaadha. Garuu erga Finfinnee galamee booddee immoo korri godhame tokko tureera. Isaa asitti gaa erga keessumatti iyyuu Oromoon biyya isaa keessatti bakka bu'iinsa dhabee mootummaa wayyaanee dhufee aangoo qabateeti booddee kora milkaa'aadha jedhee sabi Oromoo tokkollee wanti inni godhate jira jedhee ani hin amanu.
kanaafi kana keessatti gaafa kora kana ilaallu korri kun baay'ee milkii guddaadhaan kan godhamedha. Isa biyya keessatti duwwaatu hin ta'in biyya alaatti mataasaa gaafa ilaallu korri Oromoon milkaa'inaan godhate akka sabaatti jechuu kooti. Akka paartii siyaasaatti tun ta'in akka sabaatti amma waa'ee sabaa haasa'aa jirra waan ta'eefi baay'ee haala rakkisaa keessa yeroo itti darbinetu jira. Walgayii dhumti kan akka sabaatti dhiisaati. Walgayii dhumti hawaasaa iddoo tokko tokkotti waamamu illee yeroo baay'ee rakkinni garaagaraa yeroo irratti dhalatu argina. Kunumti mataansaa nama keenya keessatti yaada ba'eessa waan hin uumnee fi yeroo baay'ee yoo walgeenyas hin milkoofnu yaadi jedhu mataansaa haala itti nama keessa buletu jira yeroo dheeraadhaafi jechuudha. Kanaafi kana keessa keenye haala amma akkasii kana keessa keenye deebi'ee dhalachuu qabsoo Oromoo yookaan immoo Oromoo pirootestii isa erga dhalatee kunoo waggaa tokkoffaansaa amma dheengadda kabajame kana keessatti gaafa ilaallu korri kun baay'ee kora milkaa'aadha. Milkaa'inni isaagaa maal maalii isa jedhu booddee itti deebine ilaaluu dandeenya. Ana akkasitti ilaalas jechuu kooti bire. Tole galatuun tana dhuguma karaa adda addaa milkaa'uu kora kanaa namni baay'een ibsaatii jira. Seenaadhaanis wal qabsiiste akkuma kaaste waan baramaa miti uummata Oromoo biratti waan akkanaa. Mee gara obbo Fiixaa mootitti deebi'a. Obbo Fiixaa akkamitti ilaaltaa too? Dooktar Biree galatoome ani umrii kiyyatti kora guguddaan ani jatiyyaan arge kun hedduu na gammachiise. Ka amma obbo Ittaanaan jedhanis yeroo gullallee sana yeroo tokko ni yaadadha dheeratti walitti dhufanii turani baadiyyaa Oromiyaa hunduma keessa kaanis miilaan deemee kaanis fardaan deemee bakka jaalladhii gammadaadhaa haasawa hin irraanfatamne itti godhetti yoo yaadattan koloneel Aramu Qixxeessaa faan haasawa itti godhani lafa fagoo irraa lafa hedduu irraa dhaqanii anilleen hin dhaqa jedhee kadhadhee farda duubaan huddeelamuudhaaf kadhadhee na didanii ni yaadadha turtuudha. Akkasumas yeroo gullalleedhaa galma Abaa'oo keessattis akkuma kana walka'iin guguddaa waamame dirree kubbaa keessatti akkasumas yoo yaadattanii assembilii guddaa Jaalgalaa Saadilboo Shaggar Iskweerii irratti godhan yoo yaadattanii seenaa keessatti ni yaadatamu. Oromoon yeroo hedduu lafa akkasiitti fardaan bahee eessarraa bu'ee bahee bakka fagoorraa dhaqee hirmaachuu ture kan yaadannu jechuudha. Biraa immoo akkuma isin beektan yaa'ileen adda addaa fakkeenyaaf gumii gaayyoo assembilii ka'amma fakkeenyaaf Boorana keessatti godhamu Ardaa Jilaa jedhanii akkuma kana walga'ilee odaalee adda addaa jalatti akkuma isin beektan odaalee shanan jalatti Oromoon walitti dhufanii ni godhatanii haa ta'u akka sadarkaa biyya alaatti magaalaa seena qabeetti Atlaantaa keessatti ka'amma guyyaa kaleessaa xumurre kuni heddumina namaatiin haa ta'u hirmaannaadhaan haa ta'u dirra lafaa kanarraa bakka hedduurraa namni hirmaachuudhaan dameelee hawaasa keenyaa hunduma kan ammatee daa'imni ji'a sadii hamma jardara ganna soddomaa daa'ima ji'a saddeetii irraa hamma maanguddoo waggaa saddeettamaa daa'ima ji'a sagalii irraa hamma maanguddoo waggaa sagaltamaa warraan ija kiyyaan achitti argee kan hin arragaa ba'u. Warra akka Haji Qaasim Roorroo Sandeegoo irraa dhufanii hirmaatan maanguddoolee akkasii kana gaafa arginu akkuma isin beektan Ameerikaa kan keessa deemuun tireenima tokko iyyuu qabattee achi keessa deemuun hagam akka nama joonjessuun beektanii bu'aa bahee kan hunduma godhanii maanguddoonni keenya biyya Awurooppaa irraa kan dhufan hedduu hedduu yeroo kana laallu an gara kiyyaan hedduun gammadee akkan an abdii horuu natti godhee kora guddaa bara kana yeroo hedduu koroota kan waamamu kanuma siyaasaati. Kanuma dhaabbilee siyaasaatti waamamaa dhuma waggaa fa'aa irratti yookiin ayyaana waggaa ta'e tokko sababsachuudhaan fa'aa waamama malee kan namoonni yaada adda addaallee qaban Oromoonni yaada adda addaa qaban Oromoonni umrii adda addaa keessatti hirmaatan ija kiyyaan kan hin arge kora dhaabaallee hedduu keessatti hirmaadhee jira. Garuu inni kun karaa hedduun dhugumatti kora milkaa'aa ture kora bareedaa ture. Isayyuummoo akkuma isin hundumtuu yaadattanitti limited ka ta'e namni hirmaatulleen galmi hin ga'u jechuudhaan namni dhufee achitti akka walin rakkisne jechuudhaan hoogganoota hawaasaa keessaa nama lama maaksimum ka gaafatame warra hawaasaan deemanirraa namoonni baay'een karaa dhuunfaatiinis apply godhanii kan
galmi hin gaudaf dursani reserve one godini fi hafan ille nijirani kanafu an akaki yatti limitation ni okay ni mo dange famni sun yugodame galminun gahu kajedun lakopsi galmina makabatu le murta wan ta efin betan fire marshal in lakopsi galmota walgeni to godamu lakopsana ma irabare fama occupancy ni sa okay ni manni kun kadanda una magasi kajedu sansoda dan ille nama bayetu hafejira hawasa kenyu duma kesa conservative tane lakopsa tikka ka kafudan ne jechuda kanumayu ta e bakka sanatti ka halitti walgeni woriran ne arkine namni akamitta kadabarse walumaan argine baay'ee gammachiisaa ture gara kiyyaanaan observation general ta'e kan ibsu barbaada. Baay'ee galatuume egaa sun gaariidha. Tartiiban itti dhufname gaafilee jiran akkuma dura kaasuudhaa yaaletti hordoftoota laallee gaafii fudhachuuf yaalla. Gaafii miidiyaa hawaasaa irratti kaanillee hin kaana hin kaasnuuf yaalla yeroo arganne. Mee akka kiyyaatti ka dura dhagaye namni dura kora kanarratti hirmaatame jedhamee tilmaame nama 300 ture. Isa booda gara nama 600 ol siqee an hirmaatullee toora nama 600 akka ta'e dhagaye. Mee eenyu hirmaattonni kun? Duraan dursinee yoggaa sagantaan kun korri kun qophaa'u kora hooggantoota Oromoo jedhamee qophaa'e. Maqaan isaatu kora hooggantootaa jedhaana. Eenyudha an irratti hirmaate? Mee hirmaatota kana amma tokko nuu ibsa eenyu jechuu dandeenya? Hooggantoota maaliiti? Ittaana. Baay'ee gaarii. Egaa hooggantoota jechuun yeroo baay'ee gaafa kanatti kan sammuu keenya keessa dhufu waa'ee hooggantoota siyaasaa yookaan immoo paartilee siyaasaatti. Garuu hooggansi sana caalaa wanta bal'aa tokkodha. Yaa'iin kunis immoo hooggantoota jedhee kan waame yaadrimee hooggansaa bal'aa sana fudhateeti. Kanaa fi kan iddoo sanatti argaman gama hundumaan hawaasa sadarkaa hundumatti kan hoogganan. Tokkoffaa paartileen siyaasaa beekamaadha keessa jiru. Abbootii amantii hayyoota amantii nuun jedha jedhaniiru. Abbootii amantii keessa jiru. Warri hawaasa Oromoo iddoo garaagaraa geggeessan North Ameerikaadhaa, Awurooppaadhaa iddoo baay'eedha hooggantoonni hawaasaa argamaniiru. Hooggantoonni waldaa dubartootaa, kan dargaggootaa, aktiivistoonni Oromoon biyya ambaa keessa jiru keessumattuu baay'een isaanii warri hoogganan keessatti argamaniiru jechuudha. Jaarmiyaa amantii isa ta'uu, jaarmiyaa hawaasaa isa ta'uu, jaarmiyaa siyaasaa isa ta'uu, jaarmiyaa daldalaa isa ta'uu wanta Oromoon keessaa qabu hunda warri hoogganii kan wal gahanidha jechuudha. Hooggantiin yaa'iin hooggantoota Oromoo kan amma Atilaantaatti gaggeeffamee nuyi irraa haasa'aa jirru kun. Kanaaf lakkoofsi namaa nuyi amma jennu kunillee isarraa kan ijaaramedha. Dhuguma duraanii lakkoofsi isaa hamma sana hin ga'u ture garuu fedhii hawaasaa keessumatti keessatti hirmaachuudhaaf bakka buufachuudhaaf fedhii guddachaa waan dhufee fi jala jala gaaffiin baay'achaa waan dhufee fi haaluma sanaan haalli inni xinnoo ol fooyya'eetu ture lakkoofsi namaa jechuudha. Kanaaf kan keessatti hirmaate gabaabaadhumatti isaanuma kana gaaffii biraan qabdu yoo ta'e bire. Tole egaa waan ifa akka ta'u barbaada suni. Maaliif yeroo baay'ee waan akkanaa kun leadership convention yookiin konvenshiniin hooggantootaa kun akkuma dura kaasuudhaan yaaltanitti seenaa keenya keessatti baay'een beekamu. Kanaafuu namni baay'een waan kana sirriitti gadi fageenyaan beekuu dhiisuu danda'a jechuudha. Waan baay'ee specialized ta'e wayiidha. Rarely waan godhamu waan ta'eef kana uummataa ibsuun barbaachisaa waan ta'eef. Amma namni tokko tokko eenyutu hirmaate kan jedhu kana gaafiin kun gaafii sirrii deebi'uu qabu. Kora hooggantootaati. Hooggantoonni irratti hirmaatan immoo akkuma amma titutte kana jaarmiyaalee Oromoo ta'an hundumaa akka bakka bu'anitti kaaste. Maybe waa itti dabalu qabaate fiixarraa dhageenya gara gaafiitti aanu itti dabarra. Waan hooggantootaa kanarratti yookiin bakka bu'oota hirmaattootaa kanarratti waan itti dabaltu qabdaa obbo Fiixa. Dr. Biree galatoomi. Tokko kora kana yookiin immoo yaa'ii kana fakkaatu godhuun hawwii Oromoodhaa kan yeroo dheeraati. Biyyaa fi biyya ambaattis
sila dandame korre kana biye kenya ke sagorame hawi gudda qamna umman kenya kabiye juruste ka ala juru akuma beetan ka biye kenya dachin gurguramte namne kenya qawedan iradu machajira anjasan in qamnu mijusan wan in qamne fi alat godu dir qamne gafin garu oromon gurmu guddate akakanatti woliddufe e sajir garam de majir maltunu e gatajir wolin ha sawratti yero hunduma jarmiya siyasa irahisni hawama fakkenya critical ta itoko kenu barbada yero heddu akuma simbetan washington dc tatao atlanta tisatao minnesota tisatao taba kubbatu wogga wogga dangegefa masinun dununi betani taba akasita o yero akasita oromon gurmu gudda da walitti dufu yayi akama godame kanatu eggamature namni ba en mata isa ke sattuwana kana kana hawa isa kana ratu wali galanundum tu by the way toronto onis bakka omman oromo da gurmu gudda an ke sattargamu korrele yero do attitis godame jira so yero tabni kubada oromo soccer tournament north american ku yero godamu ke sattu yero bar kana digno oromo akamale jiga ture wana kasisan oromon hawi gudda da ne gatu even yeroma hiriri jajjabanille anna washington dc ti barakana fakenya fa april 19 fi ja lamadura september 2019 gone turre wolit dufe oromon tae fula fula tikama walarge worim wolim mariachun dabboba yokin fedi yokin hawi sab oromo turre garu wan yeroba e wolgeim ti jarmea akasit asium godamo fi milkaun dandenye turre so akamit ka yaai ho ganota jedama kun oromo leadership convention woni jedama f leadership woni jedamu dan da efi ho ganonni jarmeale oromo wolabataan kannen dina wajjin sirna biye kenya keesatti biye kenya nu raqabate jarmeota maqadaf acci jarmeota kama staiti to duro kay osontane jarmeota wolabataan untuma fo afirran godame ho ganonni sani ol anon sadarka guddatti murti kennu danda'an irratti hirmaatanii jiru ija keenyaan arginee jirra. Tokko lammaffaa hoogganoonni hawaasaa ka sagalee ummataatiin filaman ka ummanni bakka jiraatutti bakka qubatutti quba baasee kaayyate irratti hirmaatanii jiru. Hoogganoonni akkasuma hoogganoonni abbootiin amantiidhaatis irratti hirmaatanii jiran. Dargaggooleelleen kophatti wal arganii waliin taa'anii waan hedduu irratti mari'atanii dhufanii ibsa waan irra mari'atanii kennanii jiru jechuudha waltajjii san irratti. Sanaafi hoogganni jalaa ol dhufaa ummata keessaa bahaa qaama hawaasaa qaama sabaa keessaa bahaa kanaafi harki guddaan namoota hirmaatanii beektota haa tahanii hoogganoota hawaasaatiif jaarmiyaatis haa tahanii hedduun isaanii kan waan kana irratti hirmaatan waan geggeessitoota ummataa ta'anii fi korri kun maqaa hoogganoota jedhamu qabaachuu danda'e Dr. Gray. Tolega, hirmaattota nu kaastanii jirtu hirmaattonni kan walumaa galatti bakka bu'aa jaarmiyaa Oromoo yookiin jaarmiyaa kamiyyuu akka bakka bu'an akka ta'anii lakkoofsan lakkoofsa 2-3 bakka bakkaa dhufanii akka ta'ee fi korri kun korra ummata Oromoo hundaa banaa ta'e otoo hin ta'in kora hooggantootaa akka ta'e akka hubatamu godhuu fi I think waan kana irratti hubannoo gahaa waan kennitan na fakkaata. Gara gaafiitti aanuttaa dabarru kana namni baay'een kana baruu barbaada. Mata dureen marii guguddoo maal turanii ka jedhu gaafii guddaan namni baay'een Oromiyaan Itoophiyaa irraa hottoquu fi maaliidhaa kana waa baay'eetu deemaa jira. Mee mata duree marii kanarratti ka'an cuunfati kaasaa maal maaltu irratti mari'atamee waliigalteen anirran gaaminoo maaltu jira mee kanas daawwattoota kennaa ifa godha. Okay. Galatoomii bira. Egaa akkuma beekamu korri kun kan inni irratti ol ga'e yaadota afuridha. Yaadonni afan kun hundumti isaayyuu wanta silaa. Biyya Oromoo keessatti ta'uun irra jiru garuu hojii diinni biyya keenya irratti qaqqabsiisaa jirurraan kan ka'e sabi keenya silaa Finfinnee irratti koranni godhachuu irra ture kun akkuma fiixaan sila kaase. Ammammoo sabni Oromoodhaa inni biyya hambaa jiru kun sabni keenya yennaa ukkaanfameyyuu nuyis jirraa fi nuyis immoo qaamuma saba kanaati kan jedhuun wanta inni fudhatee walitti yaa'e ture.
ega wantota ijo afur irratture dubini mari wan kana chura marin halin te tasifame tari akuma kana andro dagesani breakout idan yo kanimo addan qoqodame namni kuta garagara ke satta addan qodame gare titqalani kanammi mari achabae jimla ani galma ke satto litqaba manina mari bashan jaata ani mitikani mari rasatrani yaadinama tokkon tokkon sa yuba e murte sa wanturefi isakana gare titqan kan irattasa amma ture ega woluma galatti wantota afurtu ture wantota afur arfan kana ke isa enni jalqabai waa'ee tokkummaa Oromoo irratti isa silumaa mul'atee jiru lafarratti argamee jiru waa'ee tokkummaa Oromoo irratti labsii labsuu kan jedhudha. Inni lammaffaan immoo waa'ee chaartara Oromoo kan jedhu. Inni sadaffaan immoo waa'ee diplomaasii Oromoo akkamittiinitu haala qindaa'een kana booddee tarkaanfachisuu dandeenyaa kan jedhudha. In arfafaanii fi baay'ee barbaachisaan immoo waa'ee gargaarsa namoomaa miidhaa Oromiyaarra jiruu fi akkamittiin birmachuu dandeenya haala sabibittinnaa itoo hin ta'in haala kuufamaaf jabaataa ta'e tokkoon uummata keenya miidhamaa jiruuf akkamittiin birmachuu dandeenya fedha hundumaa jechuudha. Fedha karaa hundumaatiin jiru miidhaa kanaan dura qaqqabsiifamaa ture keessumattuu waggaa tokko asitti miidhaan Oromiyaarra gahaa jiru baay'ee guddaa akka ta'e hin beekamaa isa kanarratti akkamittiin itu isa kanaa fi qaqqabuu dandeenya kan jedhu wantoota kana arfan ture mariin kan irratti geggeeffame egaa isa kana keessaa mee taraa wal ilaannee yoo dubbanne wayyanatti fakkaata isa tokko irratti wanta gabaabaa dubbachuu hin danda'a isa booddee fiixaanis immoo egaa achi olii wajjiniin turre waan ta'eef hammata irraa akka inni dubbatuuf isa tokko ittiin jedha. Isa waa'ee labsii tokkummaa Oromoo isa jedhu irratti wantuma gabaabduu ishee dubbadha. Labsii wuxineeffama dhiyaate egaa wuxineedha. Hayyoonni Oromoo sabni kun kan horate waa'ee Oromoo irratti beekumsa kan argatanii waggaa dheeraadhaa fi jaarmiyaa kan Oromoon ofiisaatii qaroomina mataa isaatiitiin horate irratti namoota beekumsa qabanii muuxannoo waggaa baay'ee kan qabantu wuxineessee waan kana dhiyeesse. Egaa kaayyoonsaa Oromoo keessatti tokkummaa uumuuf itoo hin ta'in tokkummaa Oromoo isa uumame kana waliigallee labsuu dhumaa jechuudha firaafis diinaafis. Tokkummaan Oromoo maalirra dhaabbataa? Maa inni tokkummaan Oromoodhaa? Maal jechuu keenya tokkummaadha gaafa jennu isa jedhu irratti haasa'uudhaaf jechuudha. Akka wuxinee kanaatti tokkummaan Oromoo utubaa sadiirra akka inni dhaabbatu. Utubaan kun sadan immoo sirna gadaa keessaa akka isaan ba'anii sirni uummanni Oromoo as a nation yookaan immoo akka sabaatti bu'aa sirna gadaa akka inni ta'e hin beekamaa. Utubaan kun sadanuu sirna gadaa keessaa akka inni ba'edha. Utuboota kana sadan keessaa inni jalqabaa'e sirni gadaa Oromoodhaa sirna dimokiraatawaa akka inni ta'e fi mallattoon tokkummaa Oromoo tokko waa'ee sirna dimokiraasii Oromoo kana. Wanta achi keessatti yaadonni ka'an gabaabinumatti waa'ee olaantummaa seeraatii, waa'ee walqixxummaa sabaatii yookaan immoo walqixxummaa uummataatii, waa'ee tumsaatii, waa'ee marii hawaasaa yookaan immoo uummanni Oromoo akkamittiin itoo marii isaa geggeeffata yeroo murtii dabarsu kan jedhudha. Inni kan biraan immoo waa'ee daangeffama aangooti. Inni kaan immoo waa'ee olaantummaa sabaa yookaan immoo popular sovereignty waan jennuun sanaa jechuudha. Warri kun egaa dubbii ijoo demokiraasii Oromoo gaafa jennu maaliin ibsama isa jedhu haasa'uudhaafi jechuudha. Oromoon sirna demokiraatawaa qaba gaafa jennu maaliin ibsama isa jedhu deebisuudhaaf yaadota ka'anidha gabaabaadhumatti jechuudha. Inni lammaffaan immoo utubaan inni lammaffaan wuxineen kun lafa kaa'e waa'ee yaadrimee finnaa yookaan immoo Oromoon waa'ee misoomaa irratti yaada inni ofiif qabu yookaan immoo biyya isaa misoomsachuudhaa fi sirna mataa isaa keessaa wanti inni qabu maa inni isa jedhu kan dubbatudha. Finna kan jedhamu sanaa jechuudha. Egaa Oromoon yennaa biyya isaa misoomsachuu barbaade homaa ergisa akka dhaqu irra hin jirree sirni inni ofii isaatii qabu kan saarra darbee saboota kan biraa gargaaruu akka inni danda'u fi finni kun immoo elementoota garaagaraa akka inni of keessaa qabu isa kana keessaa inni jalqabaa waa'ee dhimma hawaasummaa inni ittaan immoo waa'ee hirmaachisummaa yookaan immoo
ummanni misooma keessatti akkamittiin hirmaatan keessumayyuu waa'ee misoomaa keessatti kan jedhudha. Inni kan biraan immoo erguma misoomni jiraate immoo akkamittiin itti fufuu danda'a, itti fufiinsa akkamittiin qabaachuu danda'a. Inni kan biraan immoo positivism wanta jennu yookaan immoo wandansaa ofiif yaaduu yookaan immoo saba ofiitiif yaaduu wantoota jedhan. Egaa inni kun development theory keessumatti yoo addunyaa gama lixaati yeroo garaagaraatti biyyoonni Afrikaa ergifachuu irraan kan ka'e kiraayisisiin garaagaraa akka ragaa ture biyya keenyas dabalatee amma biyya diigaa kan jiru developmental state wanta garaagaraa jedhanii iddoo biraadhaa ergifamaa akka dhufe. Oromoon garuu ofii isaatiis taanaan saba biraadhaafis taanaan saboota biraas gargaaruu kan danda'u wanta fulla'aadhaa fi sabi kan kooti jedhee irratti hojjechuu danda'u development theory finna jedhamu kana akka inni qabu. Utubaa inni sadaffaan waa'ee nagaati. Waa'ee nagaa Oromoo wantoota nuyi amma jennu kana hundumaa nagaatu geggeessaa nagaan hin jiru taanaan wantoota ta'uu danda'an miti. Isa kana keessatti egaa yeroo baay'ee amma feerii warraa addunyaa gama lixaa keessaa yeroo barumsa barannus wanti nuyi arginu yeroo dubbisnus maanni waa'ee conflict resolution wanta jedhamutu jira yookaan immoo wal dhabdee hiikuu kan jiru. Sirni Oromoo garuu wal dhabdee hiikuutu hin ta'in wal dhabdee ittisuu irratti kan bu'uureffamedha. Nagaa Oromoo wanti jedhamu asirraa ka'a. Wal dhabdeen akka hin uumamne ittisu sabuma keessatti jechuudha. Achirraa ka'a. Sirumayyuu akka uummatii fi akka qomoof qomoo walitti hin buune, akka maatii keessatti walitti bu'iinsi hin uumamne, maatii fi maatiin akka walitti hin buune, bu'uurri waa'ee nagaa Oromoodha. Walitti bu'iinsa ittisuu malee walitti bu'iinsa ballee walitti bu'iinsa furuu miti kan jedhurraa ka'a. Egaa gaafa ituma kun jiru immoo gaafa walitti bu'iinsi uumame immoo maaltu ta'uu danda'a inni jedhu waa'ee sadarkaa lammaffaa irratti waa'ee tarkaanfii dursoo yookaan immoo erga walitti bu'iinsi uumame booddee tarkaanfii dursoo akkamiitu fudhachuu danda'ama isa jedhu isa booddee immoo gaafa inni kanarra darbe waa'ee wal dhabdee furuu, waa'ee badii furuutii fi inni kan biraan immoo wal dhibdee furuu sadarkaa dhumaa irratti immoo waa'ee nagaa dhugoomsuu wanta jedhamutu jira. Egaa utubaan kun sadanii sirna gadaa keessaa akka dhufuu fi walumaa galatti tokkummaa Oromoo wanti nuyi jennu utuboota kana sadanirraa akka inni dhaabbate uummati Oromoo yeroo sochiisaa godhatu kana ani saba gadaati akkuma jedhaa jiru tokkummaan isaas immoo gadaa keessaa akka inni ba'uu fi tokkummaan isaa kun immoo wantoota kana sadaniin akka inni ibsamudha. Wixineen kun kan lafa kaa'ee irratti mari'atame jechuudha. Mariin kun egaa kan godhame gaafa guyyaa isa duraati. Kanarratti guyyaa guutuu mariin godhameera. Mariin haala kamiin godhame akkuma silasiniin jedhee wixineen kun tokkoon tokkoon namaatiif kenname. Nama afaan Oromoo dubbisuu barbaaduuf afaan Oromootiin, nama afaan Ingilizii dubbisuu barbaaduuf immoo afaan Ingiliziitiin kennameetu namni hundumtuu between lines toora tooraan dubbisee ilaa kun itti nuufa dabalamu kun immoo keessaa nuufa bahu jedhee yaada isaa kennateera. Isa booddee immoo namoonni garee geggeessanii namootumti warri gareedhaan mari'atan sun kan ofii isaaniitii filatanii jechuudha. Dubbannu isaanumatu filata. Kanaafi qaboo qabatanii dhufanii galma guddaa keessatti immoo walitti yaa'aniitu warri bakka bu'an sun dhiyeessu jechuudha. Guyyaa sadanuu haala kanaan kan inni geggeeffame egaa dookumentii kanarratti akkuma kanaan yaadi uummataa sassaabame. Wixineen kun yaada uummataa hammatee gara fuulduraatti tarkaanfachuun akka irratti jiru dhagaa kan yaadi inni jalqabaa gabaabaadhumatti kanadha isiniin jechuuf jedheen isattaanu fiixaadhaaf yoon dhiise fiixaan dubbachuu danda'a. Akka gaariitti ibsee waa of duubatti naannan bifne silaa achirraan illee waan jedhu. Eeggataa ture ka itti aanu ajandaalee lamaan guguddaan tokko gargaarsa namoomaatii fi akkasumatti akkamittiin Oromoodhaaf fira horraa yookiin afaan Faranjiitiin humanitarian response and advocacy yookiin akkasumas jechi itti dhiyaatu diplomaasii fira Oromoodhaaf horuu ka jedhu ajandaalee kanneen illee akka gaarii bal'inaan sabni irra mari'ate. Break room sessionii turan keessatti keessa deemnee akkaataa itti mari'atamaa ture gadi fageenyaan bilchinaan waan waraqata san irra dhiyaate san dachaa akka gaariitti yeroo fudhatanii akkuma reefuu dubbadhee akkuma gaafa biyyaa kaan Oromoon halangee qabatee odaa jala wal gahee dubbatutti dubbataa turanii
akkaataan barcumni isaan itti kaa'atanii illee korbobboo marsanii naannawanii taa'anii nama qaboo qabuuf lafa keewwatanii nama harka fuudhu kaayyatanii akka bareeda deemaa ture hedduu nama gammachiisa yoo keessa seentu baay'ee isin godhu. So akkuma argitanitti sabni keenya badii guddatu irratti raawwatamaa jira. Akkuma isin hundi beektan lafa keenya yeroo itti toluun gubanii gaarreen keenya gubanii bineensota keenya muka itti gubanii keessaa waan disaasteriin nurran ga'een hin jiru lafti ni gurguramtii namni ni dhumaa kana laalaa callisuun hin ta'u. So responsive barbaada kuni namni keenya isa afaan faranjiin destitute jedhamu akkaataan amma namni keenya keessa jiru yoollee hin dhageenya hin arginaa waldaalee misoomaa jedhanii ka amma sirni wayyaaneedhaa lafa kaa'e waldaaleen hedduun isaanii ka amma waldaa misooma oromiyaa waldaa misooma naannoolee adda addaatiin kaa'anii waldaaleen kun geggeessituma waldaa misooma Tigraay malee dhugaa dubbachuudhaaf waldoota of danda'anii dhugumaan misooma naannawa sanii fiduudhaaf kaa'amanii miti. Waldaa misoomaa Tigraay jennee yoo lafa keenye warra kaaniifoo maal harkaa qabna jedhanii akkuma gaafa biyya yoo seenanii gaafa bakka buutonni Tigraay olaantummaadhaan biyya keenya qabatanii Oromoodhaaf maal harkaa qabna Amaaraaf maal harkaa qabna jedhaniiti geggeessitoota kaayatanii achumaan jaarmee ajjijjiiran sanitti waldaalee misoomaallee yoo fudhattanii eega waldaa misooma Tigraay jennee warra kaanillee uumamee maqaallee taata'a moggaafnuudhaani. Kanaafu karaa humanitarian response'iidhaa silaa otoo dhugaadhaan warri kun ka functional ta'an taate disaasterii amma dhalate kana nuu biyyarraa maayila meeqa fagaanne yookiin kiloomeetira meeqa fagaanne yaachisuu hin qabu ture. Kanaaf uummanni keenya qaama isaa dhaabbatu hin qabu, gargaarsa tokko hin qabu, dhumataa jira. Karaa fayyaatiin yoo fudhattan, karaa nyaataatiin yoo fudhattan, hongeen bara kana uummata miliyoona 15 haga miliyoona 20 miidha jedhamellee harki guddaan uummanni naannoo sana miidhamu uummata Oromoo akka ta'e hundinuu akka gaariitti beekna jechuudha. So disaasterii san irraan immoo akkuma isin argitan wayyaaneen bara kana itti dabalte. Sabni keenya yeroo ammaatti dalagachuu hin dandeenye, barataan barachuu hin dandeenye itti dhukaasanii daree barnootaa dhiisee daggala keessa jira. Qormaata isaa fudhachuu hin dandeenye seeraan. So yeroo disaasteriin akkanaa kun ka'u dingatuma ol kaaneetumaan ammuma namaan waan temporarii irratti as qabaa waan aganaa as kennaa jedhanii wanni godhamu waan deebii gahaa ta'u miti. Kanaafi humna ititaadhaan humna faffaca'eerra humna ititeen akkamittiin of dura deemsisuu dandeenya ka jedhu irratti mariin guddaan mariin ulfaataan namoota baay'ee muuxannoo waan kanaa qabaniin akkasumas hirmaattota hundumaan eega bal'inaan irra mari'atamee booda dareelee adda addaatti ta'anii haa mari'atanii malee mariin ijoon mariidhaa tokkuma kana ture. Garuu yoo keessa deemtan garee tokko qofatti hin hirmaanne yoo keessa deemne laallu obbo Ittaanaan Ragaanaaf ta'a wajjin keessa deddeemne daqiiqaa 20-30 illee ka ta'u deemne dhagayaa turre hundumti isaanii garee koree daree adda addaa yookiin kilaasii adda addaa haa ta'u malee wanni isaan irra haasawaa turan tokkichuma ture. Hedduu si gammachiisa. So kanaafi from scattered effort how can we do a unified response ka jedhu harki caalaan jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keessatti yeroo waldaan gargaarsa Oromoodhaa ka Ooraa jedhamee beekamu ture haga tokko namoota keenya naannawa Dirree Dhawaatti naannawa Wallagga keessa Caanqaa Dambidoolloo akkasumas immoo Boorana keessatti gargaarsi haga tokko godhamaa ture. Ooraa wayyaaneen ni buqqifte biyya gargaarsa dhabe Oromoon Maccaaf Tuulamatu ture. Maccaaf Tuulamnis haga isaa danda'amu tattaaffii baay'ee godhaa ture biyyaa buqqifte. So buqqa'iinsi kuni ammallee jabaatee Oromoon namni baay'ee mana kiyya gurguree uummata kiyya gargaaruu barbaada. Waan qabu gurguree makiinaa kiyya gurguree uummata kiyya gargaaruu barbaada. Akkamittiin gumaacha eenyuttiin kenna ka jedhu gaaffiin baay'een dhiyaataa ture uummata Oromoo keessaa ispeeshaalii bara amma dabarsine kana keessa miidhaa baay'ee ga'eerraan. Ka dura maaltu kana nu mudachiise jennee yoo laalle qophaa'insa dhabuu keenya jechuudha. Kanatti eenyuun balaaleffannaa ofuma akka sabaatti as deebinee of balaaleffachuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf biyya Ameerikaa keessatti ni beektanne FEMA ka jedhamu jira Federal Emergency Disaster Recovery. Oromoonis isa barbaachisa wanti akkanaa saba tokko dhabamuun qabu namni keenya. Haga danda'ameen humna danda'ameen nama badii jalaa lubbuu baasuun waan barbaachisaa waan ta'eefi soo manni guutuudhaan itti amanee waraqaan dhiyaate qofti nuugaan turre waraqaa sandaran yaadonni dhiyaatan barreeffamaanii akkasuma walgahii assembilii guddaa irrattillee gabaasa dhiyeessanii yeroo naa gabaabbatu malee
waan akkasitti godhame karaa diplomaasiis taanaani haqa qabna qofa jedhaa deemuun oromoon haqa qabaa oromoon miidhamee jira jechuu qofaani haqa keenyaan argannu addunyaani laangweeji yookiin afaan ittiin haasoftuun qabdi addunyaan seera jala bulti mootummaa wayyaaneedhaa seer dhabduu haa taatu malee addunyaan keessa jiru kun addunyaa seeraan baatee galtu yoo seerri hin jirre fakkeenyaaf biyya ameerikaa keessa jiru kana keessatti ummanni mileenni 350 nagaan ba'ee galuu hin danda'u ture seeratu addaan tiisee konstituushin kan jennuun san jechuudha seera jala bulamee seelli fuulfoo humna guutuudhaan hojiirra ooluudhaani namni gabba'ee nagaan ba'ee galuu danda'a sirna mootummaa biratti kun hin jiru qawwee harkaa qabne jedhanii olaantummaan ka ummataa osoo hin taane ka warreen qawwee harkaa qabutti ilaalama jechuudha. Aangoon kan uummataa osoo hin taane kan isaaniitti ilaalama jechuudha. So mootummaa afaan namaa hin beekne mootummaa maafiyaa kana akkamittiin afaan namaatiin itti himuun danda'ama? Addunyaan yoo ka dhugaa dhageessu taate namoota dandeettii kanaa qaban, fedhii kanaa qaban dhimma advokeesii fi dippiloomaasii jennu kanatti jechuudha. Akkamittiin karaa namoota kanaatiin addunyaan afaan beektuun itti himuu dandeenya kan jedhu tokko. Kana keessaallee harki caalaan jedhame waan kana dalguudhaafi dhaloonni haaraan baariyerii adda addaa bireek godhee waan as bahaa jiruu fi deemanii rakkoo Oromoodhaa sadarkaa guddatti akka dhageessisuu danda'an all sector of the society religious kanneen hoogga abbootii amantii dabalatee waldaalee miti mootummaa kan Oromoon qabdu dabalatee akkamittiin Oromoo fira horraa kan jedhu irratti marii baay'ee gadi fageenya waraqaa dhiyaate qofa irratti osoo hin hundaa'in karaa baay'eedhaan mootummoota adda addaallee tuquudhaan historical waan seenaa darbe irraa tuttuquudhaan keessattuu immoo siyaasni naannoo sanii very complex kan ta'e maqaa babbadaa naannoo sanitti keessaa saba Oromoo irra kaa'uudhaaf carraaqamu kana irraa kaka'ee haalli achi jiru akkamittiin injifatamuu hin danda'ama kan jedhu bal'inaan akka gaariitti irratti mari'atame saniifis koree muuxannoo waan kanaa qaban namoota waan kana isinii ergamna uummata keenya tajaajila jedhanii. Raawwii jajjabaa baroota darban kanneen keessatti godhaa turan sabni itti amanee mee waan kana irratti nu gargaara akkuma task force jechuudha acting task forces sanarraan immoo caalatti hawaasni oromoodha akkuma hundinuu beennutti itti gadi bahee dippiloomaasii kana irratti bara dabarsine guutuu kana keessatti akkuma hawaasaatti dirqama kan ofii fudhatee bakka buutota isaa haasofsiisaa ture rakkoon oromoo barame. Afaan faranjii irraan dhaga'utti jirraa jechuudha. So isa irrattis akka gaariitti korri kun gadi jabeessee dubbatee jira. Attiin gabaabina yeroo irraa akka ka'een haganumattiin irraa gabaabsaa Dr. Biree. Tole baay'ee galatoomaa mata duree keessayyuu mata duree kan arfan kun baay'ee mata duree gurguddoo kana dura keessayyuu diyaasporaa kana keessatti uummata Oromoo biyya keessa hin jirre biyya alaa jiru kana biratti bal'inaan waan kana hojjechuu dandeenyaa kanarratti fuulleffachuu qabna waan jedhamu kana bifa immoo qindaa'een ijaaramanii hojjechuu irratti fuulleffachuun isaa sun baay'ee gaariidha. Garuu akka namni baay'een kaasutti keessayyuu warri biyyaa qeerroon biyyaa gaafii gaafatanii wal qabsiisnee waan dhimma tokkummaa kanarratti mata duree tokkoffaasan jechuudha. Waan baay'ee tuqa. Uummanni Oromoo waan tokko isa godhu baay'ee qaba akkuma kaasta nama fakkeenyaaf the Gadaa principle. Uummanni Oromoo uummata gadaati. Gadaa jechuun waanuma salphaa miti waan uummata Oromoo guutuu ibsuu danda'u. It's a very very advanced institution. Uummata gadaati. Uummata gadaa kana duudhalee gadaa qabatanii akka fuulduratti deeman biyya baay'eetu jijjiirama isaanii yookiin warraaqsa fakkeenyaaf warraaqsa kana dura addunyaa irratti taa'anii olaallee institiyuushinii akkanaa kanatu informi godhee akka isaan fuulduratti deeman gargaara. So uummanni Oromoo sochii ammaa kana gadaadhaan informi godhuun fuuldura isaatiis gadaadhaan informi godhuun sun baay'ee barbaachisa. Baay'ee biyya keessatti illee gadaadhaan wal qabatee wanni ammaa adeemaa jiru baay'ee nama gammachiisu sanirratti. Fuulleffachuun sun gaarii ta'ee gaafiin garuu waan kiliir taate takkatu jira. Yeroo tokkummaa jedhamu kana yeroo baay'ee uummanni Oromoo hooggansa siyaasaa kanarratti fuulleffatee jedhanatti fakkaata. Akkuma beeknu kaa dhaabbilee siyaasaa baay'ee qabna. Dhaabbilee siyaasaa baay'ee kana qabaachuun baay'ee salphi rakkoo miti. Uummanni Oromoo uummata guddaadha.
dhaabbilee garaagaraa ideoolojii garaagaraa qaban karaa adda addaa qabsaa'uudha tarsiimoo baafatanii deeman qabaachuun sun dogoggora tokkollee hin qabu. Kana uummanni Oromoo siin hubataa yeroo baay'ee irra deddeebi'amees waan jedhame. Garuu dhaabbiluma ideoolojiuma wal fakkaatu qabu, tarsiimuu wal fakkaatu qabu, bakka bakkatti hirame baay'een jiraachuun sun uummata Oromoo yeroo baay'ee shakkii akka gaafii kaasan ka godhu kana. Namni baay'eenis kora Atilaantaa kanarraa bu'aa guddaadha jedhee kan eegu natti fakkaatu. Akka gaafatan ammas kunuun nuuba barreessas akka jiranitti dhaabbileen ideoolojiuma tokko qaban, tarsiimuma tokko hordofan garuu fedhii dhuunfaa waan fakkaatuun bakka bakkatti baankuu walitti deebi'anii tokko ta'anii qabsoo Oromoo kana fuulduratti tirsanii korri Atilaantaa kana bu'aan guddaan tokko kana jedhee namni eegu baay'ee lakkoofsan xiqqaa miti. Isuma eegas namni baay'ee. Mee kanarratti maaltu mul'ate? Maaltu gara dhaabbilee siyaasaa kana walitti fiduu, walitti dhiibuu akka wajjin hojjetan at least waan amma jirtu tana irratti wajjin akka fuulleffatan godhu irratti wanni godhamee jira, wanni argame yoo jira mee kanarratti yaada kenna. Namni baay'een kana gaafata waan ta'eef. Biree gaaficha ati deebisuu jalqabdee dhaabbileenii siyaasaa dirqama tokko ta'uutu irra raayii isa jedhu atuu kaafteedha. Asirra deebi'ee haasa'uu hin barbaadu garuu akkuma jenne sila jalqaba irratti gaafa haasofnu yaadrimeen hoggansaa baay'ee bal'aadha. Amma walgayiin kun kan godhame walgayii waa'ee neeshinii, waa'ee saba Oromooti malee waa'ee jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo miti. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo walgayii kana keessatti qaama tokkittiidha. Gara paartilee saddeetitti kanas keessatti hirmaatee qaama tokkittiidha isaan waan hamma kana keessaa jechuudha. Waa'ee sabichaati kan uummati mari'achaa bahee jechuudha. Waa'ee sabichaa about the nation malee waa'ee paartilee qofaa jechuudha. Paartileen as keessaa dhimmaatilee hirmaannaan isaanii hirmaannaa qaama tokkoo ture. Maleessaa hirmaannaa isaanii qofa hin turre wanticha akkuma sila kaafne jechuudha. Qaama tokkittiidha isaan hirmaannaa kana keessatti. Qaama sabaati waan ta'aniif jechuudha. Haa ta'uuti immoo baay'een isaanii keessumatti waa'ee wixinee isa tokkoffaa kanarratti yeroo haasa'an waa'ee yaada tokkummaa Oromoo kanarratti yeroo dubbatanii kanirraa dhaga'ame maanni baay'ee gammadaniiru waan kanarratti. Maalif durumayyuu tokkummaan Oromoodhaa lafinni irra dhaabbachuun irra ture dudhaasaa isaa ganamaa kana. Maleessa paartii siyaasaatu tokkummaa nuuf fida jedhanii abdii irra kaa'achuun kuni afan faajjii isa kanaan duraayyuu caalaa nutti fiduu danda'a. Kanaafiyyuu immoo kan paartii jalatti tun ta'inii eegasaa jalatti kan inni tokko ta'uu danda'u. Ammallee gara fuulduraattillee yaadi tokko kan ka'e maanni kan paartileen kunis kaasanii gara fuulduraattiyyuu ajandaa marii nuyif nuu ta'uu kan danda'u walitti nu fiduuyyuu kan danda'udha wixineen kunii gara fuulduraatti jedhaniiti kan isaan dubbatanii jechuudha. Nuumaafiyyuu waa'ee tokkummaa saba keenyaa akkamittiin akka kunuunsinu akkamittiin ofii keenyaas informed taanee saba keenya informee akka goonu kunii waan ittiin gara fuulduraatti harkaanfannu ajandaa guddaadhaan ofiisii kan jedhanidha jechuudha. Kanaafi kophaatti immoo walgayii mataa isaanii akka godhatan nan beekaa. Isa kana keessaa egaa abbootii amantii qooda guddaa qabu. As keessatti wanti isaan waliin dubbatanis gara fuulduraatti waa'ee garaagarummaa kana dhiphisaa deemu keessumatti yeroo rakkinaa kana keessatti waa'ee uummata keenyaaf qaqqabu irratti garaagarummaa dhiphisaa deemu maaliif? Korree Atilaantaa barumsi guddaa inni kenne tokko maanni waa'ee bu'aa isaatiitti maanni milkaa inni wal ga'ee kanaa isa jedhu tokko maanni korree Atilaantaa barumsa guddaa kenneera hunda keenyaaf akka sabaatti jedhee kan hin amanu maayinni garaagarummaa baay'een ituu jiru, garaagarummaan yaadaa ituu jiru, wanti garaagara nu godhu nu keessa ituu jiru. Wanta irratti walii gallu duwwaa irratti walii galleerra jennee bifa qaroomina qabuun dubbannee gargar ba'uun ergaa guddaa natti fakkaata ana. Sabni wanta dhiyaateef kana ilaalee eeyyee kun dudhaa kootii sirriidha jedheetu isa kana dhugoomsatee gargar deemuunsaa bu'aa guddaadha jechuudha. Kanaafi isa kana tokko kan inni
gari tokko fideechuudha brainii jiraachuuf dhiisuu isaa hin beeku biraanonni wanta onlaayinii jiru natti hin fakkaatu itti fufuu hin dandeenya marii keenya yeroo hamma ta'eef hamma inni dhufutti jechuudha. Isa kanaafi egaa waa'een paartilee siyaasaadha. Isa kanaa jechuudha qaama tokko ta'eeti kan inni dhiyaate maleessa akka walgayii isa nuyi kanaan dura beennu waa'ee paartilee siyaasaa qofa miti jechuudha. Isa kanaan bira darbuu dandeenya fiixa atis waan kana. Itti dabaleeti si gargaara anillee asirratti hagaa Dr. Brain deebi'anii fi dhugatti nuti uummanni Oromoodhaa afaan Ingiliffaatti we are in the process of building our nation. Uummanni keenya afaan Fajjii hedduu keessa ture akka sabaattillee duula guddatu nurratti godhamee jira. Jaarmeewwan siyaasaallee akka uumamanii fi ka sababa ta'e kana. Akka amantii kiyyaatti jarmeewwan siyaasaa walaba ta'an kanneen mootummaa gabroonfataa walitti hidhamne kaayyoma uummata keenya kana akkamittiin bira dhaabbanna akkamittiin uummata keenya kanaaf tumsina ka jedhutu jarmoota kana ijaare namni gadi ba'ee uummata isaatiif falmuu ka eegalu roorroo wayyoo itti mul'atte jechuudha. Ijaaramuun immoo namoota waliigalantu walitti dhufanii yaadaawwaa waliigalaniif ajandaa tokko lafa kaa'atu. Wanni biyyatti ta'e keessattuu bara amma dabarsine kana bifa haaraa wanni biyyatti ta'e jaarmoota siyaasaa kanas hedduu suukanneessee jira. Koorri Atlaantaadhaa ifatti qajeelchee mul'ise. Fakkeenyaaf koreelee ruumii galma 8-9 keessatti addaan bittinnaan gargarin mari'ataa turan keessa bakka buutota guguddoo ol aanoo jaarmaya 4-5 an arge keessaa fuulaa fuulatti waliin taa'anii akkamittiin saba keenya badii jalaa oolchinee gartee bal'inatti baana ka jedhu irratti yeroo isaan taa'ee ilaaluu ture. Inni kun maal sitti argisiisa? Haalli biyya keenya keessatti ta'ee jaarmaalee siyaasaallee akka isaan waldhabbiilee xixiqqoo yookiin qottee fi morka xixiqqoo irra darbanii saba isaaniitiif yaadan godhee jira jechuudha. Waamicha kanayyuu kabajanii ulfeessanii dhufuun isaaniitu mataan isaa ragaa tokko jechuudha. Kunuyyuu ragaa qabatamaa tokko jechuudha. Maaliif akkuma ammaan dura yoo yaadanna ta'e yeroo baay'ee walirratti yeroo balleessina ture jaarmiyoota Oromoo keessatti waldhabbiilee jaarmiyoota Oromoo jidduutti ta'een hamileen Oromoodhaa baay'ee cabee ture. Isarrattis yoo yaadattanii ifin jaarmiyootuma keenya kanayyuu walitti fiduudhaaf walitti araarsuudhaaf maanguddoonni Oromoodhaa. Warri akka Lubaangaa dhugumaa, warri akka ambaasaaddar Abdallaa Sulee, warri akka gartee Piroofeesar Hamdeessaa Tusoo, warri akka Luba Diinagdee Waaqtolee yaalii baay'ee godhaa turanii jaarmoota Oromoo kana akka isaan waliin hojjetaniif. Haa ta'u garuu haga milkaanis ni qabanii amma wanni ta'e maali? Diinni Oromoodhaa ka biyyatti akka hamaa dhangale. Diinummaan warreen biyya keenya afaan qawweetiin fudhatee daran waan ifaa ifatti ifeef jecha jaarmoonni Oromoo illee hedduu suukannaanii humna taanee waliin hojjennu malee ka jedhuun tattaaffii baay'ee godhaa turan. Ni yaadadha Minnesotaa irrattis akkuma kana walitti dhufanii waliigaltee tokko lafa kaatanii turan. Warri biyyaallee akkuma kana jaarmeeni fakkeenyaa fi obbo Bulchaa Dammaqsaa, Dr. Mararaa Guddinaa fa'a Oromoo Kongiresi ka jedhaman walitti dhufanii jaarmee tokko ta'anii garaagarummaa dhiphisutti deemaa jiran wanni biyya keenya keessatti ta'e daayinaamiksii jaarmeeyaalee siyaasaa keessatti illee fidee jira jechuudha. So koorri Atlaantaadhaa akkuma obbo Ittaanaan dubbatanitti kan jaarmeeyaaleen qofti itti abbaadhaa osoo hin taane jaarmeeyaaleen siyaasaallee akkuma qaama tokkootti ta'anii hirmaatanii yaada bu'uura argitee oromummaadhaa san akkamittiin saba keenya dandamna, akkamittiin saba keenya badiirraa oolchina, akkamittiin biyya keenya gurgurtaarraa oolchina ka jedhu irratti marii babal'aa godhaa turanii ani isaan achi keessatti arguun kiyyaamilee guddaanaaf kenna jechuudha. Hoogganoota sadarkaa olaanaadhaa jaarmiyaa tokkoo mi jaarmiyaa lama sadiis hoogganaa turan ka ammas gahee guddaa qabsoo Oromoo keessatti qabanii baay'ee irraa hirmaatanii haala gammachiisaadhaan korri sun akka deemsamu godhanii jiran. Kanaaf iyyuu jaarmaaleen siyaasaa akka gaafa duraa sana booksii dhiphoo keessa taa'aniituma kopha kophatti deddeemuu san irraa guddatanii tarkaanfii bareedatti akka deemaa jiran mul'ata. Ammoo dhumate kuni gahaadha jechuu kiyyaa miti. Hojiin guddaan of duratti hafaa. Oromoon ka barbaadu Oromoon saba tokko, biyya tokko qabaa, afaan tokko qabaa, hegeree tokko qabaa,
sabatokko kanafu I think yo South Africa le fudatan ANC da Germany sani yo Sudan is fudatan SPLA ture kuma kana Eritrea le fudatan Germany to tokko guddatu maybe lama qabatani ammo ka oromo da kuni qabson akabar bachi sut of dure demo hankachu humniti dina jabachu toftan dina qamota oromo da dabatan kanaratti akkamalatti biyaf biyan batille jabachu rakake me gara kana yo yalle ho jechuudan tikola kopsisani olkaudan daimale ammalle walidufani walino jechuuda famile ummata kenya olkasuuda fedi ummata biya eguudaf tattafin baayen goda majira kanaratti angaraki yan jarmota siyasa oromo le kan dina walitti dannan kaabne baaye galata qaba heddun galate faddan yo hundille wali galu daddabani I think lamar ragara tokkotti demun fedinis jira yo daddabamelle qabsootee nya gulantaa itti aantu tarkaanfachiisuudhaa fi bifuma qabsaa'ummaatiin illee waliin hojjechuudhaa fi I think fedhiin guddaa mul'achaa jira jedheetiin laala obbo Itaanaan asirra waan dabaltee yoo jiraate isinitti. Nan jira viidiyoon kiyya mul'atu malee I think yaada bal'aa kaastan achirratti gaa I think gara dhumaarratti dhimma koree ijaarramee gaa kaasne akkamitti fuunduratti deemna. Wanje dusan ogga kasne sawajin in kastan je dena mana kabira kam gangara male to kuna gammachi se yanni bira yada hirmatoni ke sayu jarmia du berto ta bakka bwani du fansuni kabaye to kuna ma onna kisu sena gezati ga yero baye addunyu magotu ratu du bertoni ero wana kanaratti akasiti gadibani hirmanna da fedisi saniha mile sania kanatargi si zambaye wambara memiti bakka buut dubartoota keessayyu adde dunneen waan isaan dubbatan kan baay'ee nama onnachiisu uummata oromoo hundallee waan kanarratti hirmaachisuun akkam akka danda'u akkam amma onnee namatti horullee waan argisiisuu natti fakkaata mees irratti maal jettu yaanni dubartoota dubartoonni persentii 50 isaa ol taana nuyotoon hirmaachisiin karaa dheeraa deemuun hin danda'amu kanaafu nuyi illee hamileedhan irratti hirmaachuudha qabsoo oromoo keessatti ga'ee keenna taphachuudha akka qophii ta'an hawaasatti himanii jiru suni baay'ee. Akkuma argitanii dubartoota hirmaannaa isaan qabanii. lakkoofsaan amma dhiiraa iyyuu hin gahinnoodha waan jedhamu miti. Inni kun tokkollee namoonni tokkollee waanta gaaffiitti gashu miti. Walgahii kanarraas sochii kanaan dura jirurraas akkuma hubannu. Walgahiin kun amma kan inni utubaa argate dhaabbatee milkaa'ina amma kan argate dhugaasaa dubbachuudhaa fi hojii dubartooti keenya hojjetaniin baay'eensa yoo argitaniitu ta'ee fiixaan kanaaf ragaadhaa. Wanti isaan hojjetan jalqabaa kaasee hamma dhumaatti ganamaa kaasee hamma galgalaatti. Wanti isaan hojjetan dubartoonni dhugaa dubbachuuf yennaa ta'ee gara fuulduraatti fiyuulii sochii oromoo akka isaan ta'an wanta baay'ee agarsiisutu jira. Kana duwwaa miti yeroo mariin taasifamu garee hunda keessa deemeetan ilaalaa ture guyyaa sadanuu irra deemeetan ilaalaa ture dubartoonni lakkoofsi isaanii muraasa haa ta'uyyuu maleessa hirmaannaa isaan asirratti godhan baay'ee. Wanta nama jajjabeessudha. Baay'ee wanta nama kakaasudha gara fuulduraatti. Dubartoonni keenya gara fuulduraatti dhufanii ajandaa saba keenyaa keessatti hirmaachuudhaaf fuulduree egeree biyya keenyaa bocuudhaaf kutannoo isaan qaban dhugaa baay'ee nama jajjabeessa. Egaa akkuma yeroo darbe dubartoota keenya immoo yeroo cufiinsaa waltajjiitti ba'anii dhaamsa dhaammatanii walgahii isa kana booddee egaa walgahiin garaagaraa godhamuun isaaniif konvenshiniin garaagaraadhaa ardii garaagaraatti san booddee hin kaafta jedheetan amana. Egaa gara fuulduraatti dubartooti waan kana keessatti hirmaannaa kana caalu argisiisuudhaa fi qophaa'u turre jiraataa jechuudha. Sababiin isaa asitti hirmaannaa bal'aatu godhame milkaa'ina walgahii kanaatiifis isaan wanta baay'ee hojjetanii dhugaattis immoo isaan yoo jiraatan maleessa homaa gochuun nutti ulfaata waan ta'eefi dubartooti keenya gara fuulduraattis hirmaannaa kana caalu gochuudhaaf qophaa'utu irra jiraata. Keessumatti ardii Awurooppaatii fi Awustiraaliyaas ta'ee Ameerikaattis deebisee yennaa taasifamu. Dubartooti kana caalaa qophaa'u jedheetan amanadha biree. Tole bofiit. Anillee waan inni jedhe kanarratti ittiin amanaa wanni an itti dabaluu barbaadu
sabni oromoda sirna gada keessatti haa ta'u adaasi qeetti si yoo fudhattani sabni oromoda dubartoota keenyaa fi bakka guddaa qaba kun waan shakkii qabu miti gaaffii qabu miti ani haati kiyya haati nadeessi haadha dhiiraati ani yoo isheen dhalanne dhaladhu akka haadha kiyya jaaladhus waan nama biraa biyya lafaa kanarratti hin jaaladhu kanaafuu yoo haati kiyya milkoofte yoo haati kiyya jabaatte anaaf naa gammachu so warreen hafanillee akkuma kanatti ilaala qooda nurraa eegamullee waan isaan barbaachisu irratti waan isaan godhuu qaban irratti nuti hundumtuu akka goonu nan abdadha garuu hojiin guddaan isaanuma bira jira mirga isaanii qooda qabanis kaabbaa itti ta'u isaan malee yoo ka kennaa dhiira irraa eeggatan taate ammallee yeroo waltajjiileen kan yoo dhaqanii xiqqoo dhadhaadatanii bu'an malee kanumatu jijjiiruu qaba mirgi isaanii harkuma isaanii keessa jira jechuu barbaadeeti mirgi haadha kiyya yoo abbaan kiyya tiroorriseef anis ittiin callisu so kanaaf jecha angara kiyyaanii sirnuma gadaa sana kan yeroo amma assembilii kanarratti illee haasofne isaan eegallee akka sirna gadaatti illee siinqee wanni kun haa dhaabbatu yoo jettee wanni isaan ni dhaabbata duulaafillee baatee yoo siiqqee bira tarkaanfachuu hin dandeessu siiqqee jechuun jaarmiya dubartoota sirna gadaa keessa sirna guddaadha kanaaf iyyuu falmaan isaan harka jira ammallee immoo biyya alaa kanatti akka bara dur bara biyyaatis miti eenyuyyuu eenyu wajjiin mirga walqixaati qaba saniifuu isaanitu irratti jabaatee hojjechuu qaba nutis immoo qooda nurraa eegu akka ilmaan dhiiraatti waliin dhaabbannee inkaareej godhuu qabna ammallee wanni isaan hojjetan yeroo baay'ee milkii qaba milkii guddaallee qaba sadarkama biyya alaa kana keessatti illee yoo deemtanii ilaaltanii waajjira faranjii tokko dhattee yoo dhoofte dhiira caalaa dubartitu dhageettii qaba sadarkaa fedhettaa ta'u kanaaf jecha angara kiyyaanii wanni waltajjii isaanii irratti illee godhames ta'ee of duraafis godhamuuf jiraatu qoonni dubartiin oromoodha qabsoo bilisummaa oromoo keessattis haga dirree lolaatti qaban qooda olaanaadha warreen akka kuulanii warreen akka daraartu warreen akka aslii oromoo nuhundum hin beeynaa kanneen hundumtuuyyuu dhiira kamiyyuu gadi shooran taane qabatanii jiru ammas of duraafis dhugumaan onnee keenyarraa itti amannee dubartoota keenya yeroo korallee dhannu mana dhiisoo osoo hin taane mala barbaannee akka danda'ametti akkumuleet wal goonee waltajjii dhiiraan qixatti geggeeffachuu dhiiraan qixatti qoodarraa fudhachuu haqa qabanii immoo kana godhuudhaafi of kenniinsi isaaniillee barbaachisaadha yeroo baay'ee isaanumatu of duubatti of hambisan obboleettii qaba haadha qaba so they don't have to really of duuba of qabu hin qabanii jedheetiin amanaa kan anmaatii kiyyarraa ka'e dubbachuu jira jechuudha qaqaamota biroo immoo ka jiran jabeeffachuu qabna dirqama keenya kan jirre ijaarrachuu qabna so kophaa isaaniittillee waan baay'ee godhuu hin danda'anii yoo humniti immoo dhiirotaa itti dabalame institushina guddaa tokko nuuf ta'uu danda'u jedheetiin amanaa kanaafuu hangama kiyyaan deeggarsa guddaa isaaniif qaba ittisaman galatooma. Tole gaaffii ittaanu mee qabxii mata duree lammaffaa mariitiin kan wal qabatu ta'a keessayyuu walitti dhufeensa hawaasota biraa yookiin uummattoota biraa biyya san keessa jiraniin keessayyuu sochii amma godhamaa jiru kanaan wal qabatee sochii qeerroof qarreen Oromoo godhaa jiran naannoo biraattis akkuma beennu keessayyuu naannoo Amaaraa naannoo Koonsoo kanatti sochiileen akkanaa hin godhama. Kora kanarratti walitti hidhata sochii kana galma ga'uudhaa wajjin hojjetuun istiraateejikalii uummata biraa wajjin walitti hidhatanii wajjin hojjetuun yeroo gabaabaa keessatti rakkoolee nurra ga'uu danda'u xiqqeessuudhaan galma ga'uudhaaf nu gargaara. Kanarratti maaltu jedhamee uummatoota biraa wajjin akkamitti walitti dhufnee akkamitti walitti hidhannee wajjin hojjennee mootummaa diina kenna waloo kana ofirraa kuffisna ka jedhu gaafii namni kaasan jijjiiru mee kanarratti yoo maaltu jedhame akkamitti ilaallama sochiin biyya san keessatti amma godhamaa jiru keessayyuu uummattoota biraa kana walitti hidhata akkamiitu jiraata jedhamee wanni ka'e jira. Baay'ee galatoomu hin biree gaaffiidhuma gaafatamuu qabu namni maaliif akka kanarra deddeebi'ee gaafatullee hin manubaddaa maaliif gaafatullee jedhee gaaffii hin kaasu. Sababiin isaa maanni sabni Oromoo gaafa Afrikaa keessatti duwwaatu hin ta'in naannoodhuma sanatti iyyuu saba baay'ee guddaa ardiidhuma sana keessaa iyyuu saboota gurguddaa jiran keessaa tokkodha.
hiree biyya Itoophiyaa jennuu immoo gara caalu kan murteessuudhaaf adeemu dhimma saba Oromoo kana wajjin wal qabate waan ta'eef warri jiran kuni yennaa isaa yaadda gaaffii hin qabu jechuu kooti. Haa ta'uuti nama hundi akka beekuu fi Oromoon kan mari'achuudhaaf walitti qabame dhimmuma Oromooti ammaaf jechuu kooti. Dhimma ajandaa qaba ture Oromoon ajandaan isaa wantoota arfan amma kaafne kana. Ajandaa amma arfan hafan kana haasa'uu irratti kan Oromoon walitti qabame maleessaa wanta biraa bocee akkamiin godha waan jedhu istiraateejaayiz gochuudhaaf yookaan immoo dhimma saboota biraa diskasii gochuudhaaf miti adda durummaadha. Inni kun wanta barbaachisu miti jechuu miti. Haa ta'uuti keessumatti yeroo wixineen chaartiraa dhiyaatu chaartira keessatti ummanni Oromoo saboota biraadhaa wajjin walitti dhufiinsi inni qabu maal fakkaataa kan jedhu keeyyatti tokko kaa'amee fi ibsameera. Kanaafiyyuu achi keessatti sabni Oromoo walitti dhufeenyi inni saboota biraadhaa wajjin hin qabu keessumattiyyuu erga Oromoon abbaa biyyaa ta'e booddee haala akkamiitiin ilaalamuu qaba kan jedhudha kan kaa'amee jiru jechuudha. Gara caalaasaa amma waa'ee chaartaraa yennaa kaafne Oromooni gaafa biyyasaa dhuunfatu bu'uura maalii qabaa bu'uurri isaa maayinni kan inni irra dhaabbatee ittiin biyyasaa bulfachuu barbaadu kan jedhudha. Yaadi baay'een achi keessatti kaa'amani jechuudha. Isaa as inni jiru waa'een qabsoo waliin qabsaa'u waa'een saba mootummaa wayyaaneedhaa amma akkasitti nama ajjeesaa jiru kana irratti walii wajjin hin duulu wanta gaaffii keessa galu miti. Namni garuu kana mari'achuu dhufan jedhee yaaduun irra hin jiru Oromoon ammaaf dhimmuma keessaa mataa isaati kan inni mari'ate. Inni keessaa Oromoo warra kaan irratti dhiibbaan qabu jechuu miti hin qabaata garuu wanta ajandaadhuma Oromoota irratti kan haasa'ame wantoonni kun arfan jechuudha. Garuu wanti saboota biraadhaa wajjin wal qabate chaartara keessatti ka'eera. Chaartara sana keessatti immoo sabii hundumtuu irratti mari'atee kana ta'uutu irra jiraata akkasittiin deemuutu irra jiraata jedhee uummati yaadinni laattate jira. Wanti hundumtuu wanta baay'ee yaaduma gaariidha wanti achi keessatti ka'ee jechuu kooti. Garuu ammaaf wanti ajandaa gurguddaa. Dhimma keessooti kan inni haasa'aa turre sabii kana irratti haasa'uudhaaf walitti qabame jechuu kooti biraan. Baay'ee gaarii internal affairs irratti focus godhuusaa namni kana baruu qaba. Egaa namoonni baay'ee gaafii baay'eetu jira. Amma gara gaafii sooshaal miidiyaa irratti obbo Fiixaadha caarraa kennitan garasitti deebina. Waan internal waan achitti ka'an kana walitti qabiitii kaasii gara sooshaal miidiyaatti deebina. Dooktar Birraa akkuma beektu ajandaalee dhiyaatan keessatti ajandaan sun faayinaalii jechuu miti. Immoo yaanni namoota waan kanarratti hirmaatan irraa kenname ajandaa san hedduu gabbise. Yaadonni kennamaa turan baay'ee yaada bu'uuraa turan. Dursi garuu mana keenya keessa Oromooni to the minimum maali wanni nuti irra jirru maaltu nu hanqatee akkamitti deemna kan jedhu. Akka sabaatti garuu dhimma roorroo biyya keenya irra baname irratti sirnoota dabranii fi sirnoota amma keessa deemnus haa ta'u rakkoon jiru amma sirnoota irraa himalee I think saboonni ni jiraatu. Mootummaan dhufee darbaa saboonni garuu bara baraan waliin jiraatu kun waan namni tokkollee haaluu danda'u miti. Sabni Oromoodhaa saba Tigraay wajjin rakkoo tokkoon qabu. Sabni Oromoo saba Amaaraa wajjin rakkoo tokkoon qabu. As we speak ammallee akka nuti asitti haasaa jirutti biyyattis namni walumaan jiraachaa jira. Harmooniin gaariin ni jira. Akka sabaatti akka uummataatti. Rakkoon kan jiru warroota jaarmiyoota bakka buune jedhanii maqaa saboota kanaa himatan jidduu rakkoon jira. Isaan immoo yoo diimaarkeeshinaa fi diviizhina piroomootiin goone jireenya jaarmiyoota saniitu dhabama. Saniif jecha. Sirna nama nyaataa buqqisuu irratti Oromoon abbaa fedha walii yoo dalagate rakkina hin qabu. Kana jechuun garuu dursee ofii isaati humnaawee mana isaa keessa qulqulleeffatee ofii wal dhagahee waan irra wal dhagahu san irratti daboo waliif bahee humna waliif ta'e wal dura of dura akka tarkaanfatu irratti baay'een dubbatamee jira. Kanaaf waan obbo Habteen dubbatan irratti kanuma dabalaa kanumaan bira darbina. Waan keessatti adeeme kaa achi turtanii koree keessallee turtanii keessayyuu obbo Fiixaan koree keessa turte obbo Ittaananis immoo achitti uummata wajjin taatee wanna godhamaa
ture halan nu ibsitani jirtu baay'ee galatooma. Amma mee gara gaafilee ciccimoo social media irratti ka'aa turanii namni karaa inboxis nu gaggaafataa turan wajjin kaasnee mari'anna. Inni duraa cufaa ture miidiyaa ugguranii haasa'anii mana cufatanii haasa'uuni rakkoo haasa'uufi malee fottoquuf mari'achaa jiru malee maaliif cufatanii kan jedhu gaafii guddaatu jirame maaliif cufame jettame miidiyaa irraa wanna jettan yoo qabaattan kanarra. Andura deemuu fedha. Anqotee suudhaa garuu dura dubbachuuf. Itti fufee anillee sirraa jalqabuu barbaade. Naa uffalchitaniirtu isin lamaanu ijaarraa naan bisaa. Okay. Asirratti yeroo baay'ee ni beektani Oromoon saba sansakkaa qabu. Sansakkaa jechuun iccitii isaa hanqinni Oromoon qabu tokko kan jiru kan namni baay'een illee beekuu qabu tika irratti baay'ee laafina qabna. Kan haga kana nu miidhe quarter century dabarsine kana keessatti waan nu miidhe keessaa tokko tika dhabuudha. Fayyaalamuu waan akkasii kana ni qabna. Haa ta'u garuu amma waan san godhuu irraa waan baay'ee baranne. Namni walaba ta'ee akka gaaritti akka fedhutti waliin haasawee parpazimmaan wanni kun barbaachiseefuu irra guddaan Oromoon keessa ofii face to face qaamaa wal bira taa'ee akka gaaritti akka waliin mari'achuu danda'uuf akka osoo waan tokko ofirraan shakkiin osoo piraayivesii kiyya invade ta'a yookiin immoo saaxilamaa jira jedhee osoo of hin sodaatin akka gaaritti waan keessa ofii akka waliin mari'atuu fi itti yaadne irra murteessinee kana goone. Ammallee immoo marii paablikiitiif qofaa miti kan achi dhaqamellee kan itti yaadamee dhaqamellee. Lakkii Oromoon yeroo hundumayyuu banama dubbachuu qaba. Wanni dhokatu hin jiru qaamonni jedhan yoo jiraatan eenyu gowwaan jira? Bara amma keessa jirru kana keessa bara sooshaal miidiyaadhaa bara wanni hundumtuu even kan icciti qabameyyuu alatti bahee wal saaxilu keessatti ammaan booda I think istiraateejiin suni jijjiiramaa jira. Oromoon illeen amma akkuma saboota birootti waan keessa ofii keessa ofiitti ka garaa kiyyaa garaa kiyyatti jedhe hayyuun Oromoodhaa qabsaan Oromoodhaa tokko gaafa roorroodhaanii waraqaa sitti kennan as fidi jedhanii ka garaa kiyyaa garaa kiyyatti deebifadhe jedhe. Kanaaf jecha akka yaada kiyyaatti ani waan san hedduu irraa gammadee sabnilleen warri achitti walitti dhufan hoogganoonni walitti dhufan qabsaa'onni walitti dhufan remember veteraanonni Oromoodhaa ka qaamaa hir'atan hedduun isaanii achi turan ka dubartootaatis ka dhiirraniitis hedduutu achi ture. So akka gaaritti bilisummaadhaan namni wal amantiidhaan akka maatiitti galgalallee hiraataaf bahuu irraa of duuba jedhanii akka gaaritti wal mari'achuu kan danda'anii fi nummaanu amma asitti akkitti haasawaa jirru paablikii irratti wanni haasawaniif wanni dhuunfatti haasawan tokko miti dhuguma haa dubbannu. Kanaaf hedduu firiidamii guddaadhaan waan pirodaaktiif ta'e guddaa hojjetanii jiru an gara kiyyaama waan san irratti baay'ee irraa gammade. Baay'ee galatoome. Bofiidha yaada gaariidha. Egaa dhimmi kun dhimma internal affairs ta'e jennee jirra. Kanaan wal qabatee internaalii haasa'uun barbaachisaa ta'uu dhiisuu danda'a. Hooggantoota waan kana haasa'anii waan haasa'an hunda bakkuma haasa'anitti namni hundumtuu akka hordofu godhuun yeroo hundumaa barbaachisuu dhiisuu danda'a. Garuu ittaana gara keetiitti hoggaan deebi'u yeroo darbe Londonitti waanuma wal fakkaatutu ture. Amma tokko miidiyaan banaa ture. Namni yaada isaa addunyaa amma keessa jirru tana keessatti bilisaan yaada isaa ibsachuu mirga qaba. Biyya san keessatti immoo keessayyuu seenarraa kan dhufe namni tokko tokko yaada namaa fudhatanii liqimsuun waan baramee miti. Achitti waan ka'eerraa dogoggora jechuu miti wanni ka'e namni hundi wannatti dhaga'ame dubbachuu mirga qabaachuu qaba. Jaalannees jibbinees addunyaan amma keessa jirrutun kana godhaa jirti garuu for strategic reasons wanni dubbatamuu hin qabne immoo inuma jira akka amma obbo Fiixan jedhe sanitti. Hallandanitti ta'e sanii fi anamma ta'aa jiru kana wal qabsiisiti mee suni banaa ta'uunsaa kuni cufaan ta'uunsaa maali mee maal isitti mul'isa mee kana daawwattoota kennan nu ibsi. Lamaan irraa turte waan ta'eef ati. Sirriidha bire. Baay'ee sababa ifaatu jira. Sababa wal lamaan gaafachiisne inni sun banaa ta'e inni kun cufaa sababa inni ta'eef jechuu kooti. Sababa baay'ee ifaatu jira. Itoo sabiran naqini seera namni baase hin jiru walgayiin Oromoodhaa hundumtuu
online darbuu tirara kan jedhu seerri barreeffame lafa kaa'ame dirqammi saba oromoo irra kaa'ame tokko hin jiru. Sabi oromoo saba of danda'aadha. Yeroo hundumaa dhimma mataa isaatii mari'achuuf mirga qaba. Kophaa isaatti balbala cufatee yennaa wal rabses, yennaa wal tumes, yennaa walii gales kophaa isaatti wal danda'ee walii wajjin dubbachuudhaaf ajandaa mataa isaa kophaa isaa bocuudhaaf waa'ee oromiyaa irratti ana duwwaatu murteessa jedhee waliin mari'achuudhaaf mirga guutuu qaba uummati keenya. Kan inni mari'ataa jiruufis kan inni qabsaa'aa jiruufis kanumaadhaaf wanti biraan hin jiru. Sagaleen biyya keessaa dhagahame uummati keenya kumootaan kan inni ittiin lubbuu kaffalee fi bilisummaa akkasii argachuudhaaf. Kanaaf namoonni maalifitu wal ga'iin oromoo yeroo hundumaa onlaayinii nuu darbuu didee jedhanii gaafatanii firriis alagaanis kana beekuu tirara. Oromoon balbala cufatee mari'achuuf mirga guutuu qaba. Isa kana onlaayinii waan isiniin dhiyeessiniif dhiifama nuu godhaa jedhee oromoon wanta tokko eenyuu nuu nama dhiifama gaafatu hin qabu. Garuu sababa qaba kana akka sababi isaan dubbatamneef miti kan kana haasa'aa jiru. Sababiin saamaan kuni wal ga'ii galma tokko keessatti godhame miti innat laantaadha. Kutaa saddeet yoo dogoggoruu baadhe guyyaa sadama faara kutaa sagaltu ture duraan immoo saddeeti naannoo kutaa saddeetiitu ture. Silumayyuu kana hunda akkititti dabarsitu hin jiru walii wajjiniin jechuudha. Kutaa saddeet sagal keessa deemtee akkititti onlaayinii biroodkaastii gootu jiru kun saayinsaa jechuudha. Kutaa saddeet keessa isa jiru akkititti onlaayinii uummataaf dabarsitu tokkollee wanta danda'amus wanta yaadamus miti jechuudha. Inni landan akkuma beennu galma tokko keessatti godhame waan ta'eef wanti hundumtuu achumatti godhame wanti hundumtuu achuma keessatti raawwatame kaameeraa tokkittiidhaan nama hundumaaf dabarsuu wanta dandeessuuf wanta salphaa ture. Kanaaf koreensaa murteeffatee onlaayinii akka inni darbu taasiseera jechuudha. Inni kun garuu isarraa adda. On the top of that akkuma immoo sila jedhe maanni dhimmi kuni dhimma keessooti silumayyuu. Dhimma keessooti waan ta'eef dhimma keessoo mataasa isa uummati keenya godhachuu dadhabee qawween isa dhowwe immoo nu immoo kana goonaa fi mari'annee kan jedhudha. Yeroo itti uummati immoo beekuun irra jiru immoo guyyaa sadaffaa irratti qophaa'e akkuma argitanii guyyaa sadaffaa irratti press release kennameera. Isa kana addunyaa guutuutu dhagahe afaan Oromootiin afaan Ingiliziitiin ba'eeraa jechuudha. Uummata ofiis firas diinas dhageessisuudhaaf wanti irra ga'ame bayiin wal ga'ii kana himameera ammallee irraa haasa'uu hin dandeenya waa'ee bayii wal ga'ii kana. Inni kun isa kana. Inni kan biraan sagalee diina biraa dhaga'amu afaan isaan dhaga'aniinis itti himuu dandeenya sagantaa qabanne. Dubbii fakkaatu qofaatti walitti qabamu kan jedhu. Waa'een mirga foxoquu maal jechuu kuni kanaan dura haasa'eera. Oromoo namni foxoquudhaaf jettaa jedhee gaafachuun isaa mataan isaa iyyuu badii guddaadha. Saba hamma na ga'u sabi bicuun namooti dhuunfaa as ba'anii Oromoon foxoquudhaaf jedha jedhanii yeroo hundumaa wanti isaanii gaaffii saba hamma na ga'u achi ol haasa'an kuni achi ol haasa'uun kun sirriiti. Waa'ee biyya sanaas yoo ta'e waa'ee naannoo sanaas yoo ta'e hin galcha yennaa ta'e jalqaba kan inni galchu saba Oromooti maleessaa saba warra xixiqqoomti. Kanaaf iyyuu Oromoon foxoquudhaaf jedhaa warri jedhani waa'ee ofii isaanii waa'ee dhimma isaanii yoo mari'atan gaariidha malee waa'ee dhimma sabaa kanatti quba dha'uudhaaf yaalii gochuun kuni waa'ee gatii uummanni Oromoo waa'ee dhimma isaatii murteeffachuudhaaf gatii inni kaffalaa jiru wajjiniin addaan walitti bahu ta'a waan ta'eef namoonni itu waan akkasii irraa haasa'uu baatanii ba'eessa keessumatti warri nuti humna tokkummeessitootaati jedhanii of waamanii. Waa'ee foxoquu kana akka qoraattii duddaatti dhimma Oromoo irra kaa'anii gaafuma Oromoo waliin dubbatee waa'ee dhimma foxoquu kana haasa'u. Tokkoffaa dhimmi foxoquu mootummaa Mooyyaaniitiin iyyuu heera keessa wanta kaa'amee jirudha. Kun cubbuus miti yakkas miti. Wanta seera keessa kaa'amee waggaa 25 guuteedha kun. Uummati Oromoo. Wanti inni ittiin badiidhaan gaafatamuuf kana mari'atteetta yoo ta'e mari'achuun mirga isaati waa'ee kana. Namni tokko namni dhowwuu hin jiru Oromoo. Cabuun barbaade yoo jedhes namni Oromoo dhowwuu hin jiru. Garuu inni kun gaaffiidhuma ta'ee ka'uunsaa iyyuu sirrii miti jechuufani. Kanaaf sababiin inni itti cufaa ta'e sababii loojistiksii Oromoon dhimma mataa isaatii mari'achuutti raraataa loojistiksiis immoo yennaa ilaalte. Hin danda'amu kutaa 89 keessatti godhame waan ta'eef achi keessaa namaaf dabarsuu hin dandeessu
jechuudha fedhe tani fayyaa doktor bere ichin da batan ille baye galato itana anale devi kubsa takuna kenite ani kamani ratti nirmanne koro kanaratti odon manu matae ordofera enu manati tola ture devi kubsa na fakkata me itidabale tole itidabale wonne ani itidabalu gowa sobani kolfisisani ilkani sala kani jerani oromon amma bayyanate qarome midame wan baye argejra afam franji look everything doesn't belong on social media in the first place kanu tibe ku qamno social media ni bakkumo wan argite hunda gesite tidi bastu miti it's not one need amiti like samni kami yu akumarefo itanan jedanitti sansakha ofi qaba ecciti ofi qaba internal affair ofi ti qaba ta namni laakobsan hagana guddatu walitti dhufe yo online itti waan hunduma banee ka waliin mari'atu taate mana banatti walit dhufumaa barbaachisire online umatti waliin arginu maal rakkina maalii qaba amma addunyaan guddatte karaa baay'eedhaan namuu mana isaa taa'ee online umatti abbaa fedhe affeeraa haasa'uu danda'e jechuudha. Kana wannummaan qaamaa walit dhufuu barbaachiseef wannummaan waree gaaganaayyuu kafaluu barbaachiseef marii akka sirna qabdu marii itittuu marii namni yeroo itti fudhatee sa'aatii hirriba isaarraa illee muree taa'ee waliin haasawee dhimma saba isaa qalbii tasgabboofteen waan itite tokko lafa kaayyachuu danda'uun of duraafillee waan jabeeffamuu qabu. Warroonni immoo akkamitti darbuu dhabe jedhanii dhugumaan fedhii Oromummaa qaban jaalala Oromummaatiif gaafatani wanni Oromoodhaa bakka jirtanitti isinitti dhufaa isin birallee dhufuudhaaf jiraataa isinis hiree kana carraa kana ni qabaattanii walga'iin kuni ka jalqaba tokko jedhee eegale malee ka xumuraatii miti walgeeleen kana fakkaattu akka itti fuftuuf korrilleen jabeessee jala muree waan dhaammatee jiruufi warroota fira taataniif isin dhaqqaba. Warroonni garuu duduchiisanii akka waan namni sodaatee fakkeessanii of duraafillee waan akkasiisanitti inkaareji Oromoo godhuu barbaadan Oromoon bakka durii hin jiru jechuu ni barbaada. Bakkuma itti dabaluudhaaf hin dheeressu galatooma. Galatoomitti baay'ee yaada gaariidha fiixa sunillee barbaachisaadha. Yeroo baay'ee Oromoo kana akkatti isaan defying godhani baay'ee nama ajaa'ibti. Isaan umatu yeroon defying nu godha nu of defying hin goonu. Oggaa isaan hiikanu kennan immoo oggaa nu hiikan immoo akkamitti nu hiiku we are the antithesis of someone ofii miti of taanee Oromoo taanee. Waan kenna ta'e waan dhimma kenna ta'e qabaannee odoon ta'e yoo wal ga'ii goonu nama hamachuuf nama bira because we are antithesis. Isaanillee antithesisii kenna godhanii yookiin fuggisoo kenna godhanii waan of laalanii hoggaa wal ga'iin kenna godhame waanuma waan sa'a haasoftu sun ni barbaachisaa miti. Hawaasni kun uummanni kun uummata of danda'e waan mataasaa waan irra mari'atu qabaa nama biraan inni ilaallanne jechuudha. Kanaafuu. Waan kanallee hubachuun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo akkuma dura kaasne nuyi uummata gadaati yookiin jedha. Jarri kun duudhaa baay'ee qaban waan isaanii ta'e waan hiika isaanii kennu eenyummaa isaanii ibsu baay'ee qaban waan sanii irratti kophaa isaanii mari'achuun miidiyaa irratti istiriim godhuu dhiisu mirga qaban tokko duraan dursinee kana kaasuun barbaachisaadha. Oromoo is not the antithesis of any other group. Oromoon of danda'ee uummata mataasaa danda'ee jiru. Lammata yoo dhufne garuu it is impractical akkuma ittaanan jedhe kutaa sagalii stream live stream godhuun hin danda'amu si barbaachisaas ta'uu dhiisuu danda'a waan amma kaasne kanarraa. Kanaafuu uummanni daawwattoonni keenya kana akka hubatan barbaanna nama gaafii kana qabullee deebii karaa adda addaatiin kennuu barbaachisa. Akka sagantaa keenyan dheeressine gara gaafii dhumaa fi very controversial ta'e kanatti deema. Dookumentii wayii oguma korri kun godhamaa deemu san bittinnooftee turte anallee imeeliin nageettee turte dookumentiin tun ija baay'eedhaan laale ani ija gargaraatiin laale anaaf ittaanallee bakka wayiitti nu shuumanii turan aktiivistii garee wayii tokko keessa jirra nama sagalan qabu wayii baay'ee tokko ijaaranii walittidha. It's so fascinating by the way akkatti isaanii ijaaranii walittidhan suni. Dhuguma diinatu amma akka yaanni waloo jiru maal diinatu kana barreessee facaasee jedhan. Yeroo tokko tokko diinni tun otoo hin beekin waanuma nu fayyadullee hojjetti yeroo darbe amma ji'oota darbe kana mootummaan
misri yokin egypti about a mallaqa manaken ni proposal barresani facasat amma la aljari kuno tawalitti le dufu batani yodo walille gargaru batani dibani akasan gargaran goda jiran jechuda nutille ijarsa kana kana siyasni addadde cicci tekun bakka jiru kun akatti san olitti nest godani wan oromo bareda tokko ijarani facasan jechuda so inni maalif godani isani namota tokko tokko maqa kasani akka namni otonu infilatin akkamitti iddo akka nakken namif jede akka namni walitti bu godu dafi garu on the other hand jerri kun akkatti ummata oromo kana yero fudatani walitti ijaran tokko mo baye tokko na gamo o akka na godu ni dandawa ai jede anu gafi of gafacha dureme dokumenti kana argitani jirtu namni baye ni saratti boliga di facasani afan fajjesu da ummanni akka wan kora atlanta kanarratti abdi kutu godu da akana goda worri je don juru me malbeg to wan dokumenti sani da getani si acirratti le debin kenna me jira nu imbeg nu jada me jira akanu makuma mari akka yada tumuratti kasu ya egai isa mus kana cahala wan jen nu inkamnu akuma enyu yu online yero tikko se yero argatu argera facebook irratti wanti kun akka hojjetamee facaafame. Haa ta'uuti dookumentii kana kan koraa Atlaantaadhaa wixineen barreeffame hundumti isaa harka keenya jira. Icciti miti uummati keenya illee yeroo ammaa kanatti nan abdadhaa guutummaa North America keessaa Awurooppaa keessaa iddoo tokko tokkorraa warri dhufanii mana isaanitti galanii koppii of hirkaa qabu sa'aatii ammaa kana. Kana anduwaan qobaa koo ragaa ba'uun irra hin jiru. Wixinee kanarraa waan wal argu tokkitti iyyuu hin qabu. Uumaadha. Uumameetu faabirikeetti ta'ee wanta hojjetamedha. Kaayyoon saamaan isa jedhu gaa warra hojjetetu beeka. Kanaaf akkuma inni waliin argine waan relevaantii akka inni hin taane duwwaadha kan hin dubbachuu barbaadu. Gama biraatiin waan inni ittiin saba kootti boonillee dubbachuun barbaada yeroo kana maa inni. Waraqati sabaaf hirame koppii xiqqoo miti. Amma fakkeenyaaf guyyaa jalqabaa irratti kunoo fiixaa wajjiniin keessuma naannofnee namoota biraadhaa wajjin wal gargaarree hiraa turre. Isuma duraa ajandaa isa duraa irratti illee afaan Oromootiif afaan Ingiliziitiin kan inni bittinnaa ture. Ajandaa arfanuu irratti akkuma kanatti bittinnaa ture jechuudha. Garmalee koppii baay'eedha isin jechuuf jedheetanii. Egaa kana kan godhe mootummaa ijaaramaadha ituu ta'eeti mootummaan kara ittiin tikfatu qaba kana. Tika mataasaa qaba intelijensii kan kana tiksuuf jechuudha dookumentii yookaan immoo wixinee akkasi jechuudha. Kuni kan sabaati wanti dhokatus hin jiru garuu ituu irratti hin mari'atinii tamsaasamuunsaa sirrii miti kan jedhumu kan inni kaa'ameef. Kanaaf ani waan ittiin saba kootti boone yeroo kana maayinni. Ituu wal ga'iin kun iyyuu hin eegalamin, ituu kanarratti dubbachuun iyyuu hin eegalamin, dhimmi Oromoo dhimma Oromoo qofaadha. Nama tokko iyyuu hin ilaallatu jedhee wal kabajee dookumentii kana guyyaa sadanu harka isaatti qabatee itti gaafatamummaan itti dhaga'amee taa'ee walii wajjiniin haasa'aa ture adeemera. Oromoon iccitii qabachuu hin danda'u warra jedhaniif immoo deebii quubsaa duwwaatu hin ta'in deebii lafa isaan ilaalchisu kenneeraaf. Kanaaf iyyuu. Maal jechuudhaa kuni gaa hiikisaa sabni kuni utuma haasaa iyyuu hin jalqabin utuma maree iyyuu hin jalqabin walii galeeraa jechuudha. Ituma irratti hin mari'atin iyyuu jechuun ituma walii wajjiniin maree hin kaasin iyyuu tokko lama sadii jedhanii waan irratti walii galee qabaa jechuudha. Dhimmi keenya dhimma keenya qofaadha. Hooggantootaaf erga jedhame hooggantootaaf. Erga hooggantoonni raa'atanii sabi irratti mari'atamu erga jennee walii galleeti akka kanattiin wal kabajne naamusaan immoo adeemuutu nurrara jedhee uummati Oromoo akka kanattiin wal kabajee kana hojjetee ulfina ofitti godhee wanta bareedaa hojjetee addaan yaa'uusaatti dhuga'anii baay'een itti boone wantoota ani itti gammadee itti boone keessaa tokko wanta tokkitti wanta baay'ee keessaa wanta tokkittiin kanadha. Bayyinsaa innis hin saksas jettan yookaan immoo milkaa'ina innis hin jettan maayinni jettee onu gaafatte bira. Kanarraa afaan lama sadii haasa'uu hin dandeenya booddee amma garuu seedhumaan gaafatamee kanarraa dhaaba. Ani sitti dabaluudhaaf dubbiin hafteef ittiin dabalanii keessaa nafuudhaaf dubbatu ati fixxee jirta. Haa ta'u garuu ka duraa
غافا هيربا كاني وان سنا ارجنو انا نموني نبيكن حواسني ام بكبوي دكس نموني ان اونلاين تي بيكوز اول ذا واي فروم داون اندر اوستراليا را نيوزيلاند را نتيرغني اوكي كانا نوتولچو دتاني جداني نغافتني جچو اتش